akkam jirtu daawwattoota keenya. Ashamaa harka fuunee bakka jirtanitti biyya alaas biyya keessatti nageenyi isiniif haa ta'u jenna. An Bobbaasoo Qondaaleeti. Egaa har'a waaqa badhee isiniif ta'eera. Hanga xumura sagantaa keenyatti obsaa akka nu hordoftan isiniif ta'eera. Innis seenaa waggoota 30 irraa of duuba isin deebisa. Annan sayyaa burree leeymaanee waajjin duwinaan see takkiitti baaraadhaa fuulatoo qeyrotoo waajjin baanaan see Ingiliis kokoree hankii jilbaallolee si bareeda jannaanii si gooree Ingiliis kokoree hankii jilbaallolee si bareeda jannaanii si gooree. Dhiigaa gootota kaleessaa yaadannee alaa fi keessaan namuutu wal taanee qabsoodhaan gumaa jaallanii yoon baasnee duubattiin deebiinu lamuu deessinee saamamnee jiraannu diinaan gabroomnee dhumneetii dhabamna kaanee falmannee gabrummaa diinaa baadhannee injiraannu salphannee. Waajjin duwinaan see takkiitti baaraadhaa fuulatoo dhangaachoo waajjin baanaan see eeyyoo mataa tuutaa leencaa shanyii gootaa biyyaa fi falmataa ni mootaa eeyyoo mataa tuutaa leencaa shanyii gootaa biyyaa fi falmataa ni mootaa. Sawaan kuufee kuffisaa absoonis kunoo itti fufaa mootummaa dhaloonni diinaa naasisii dhaloota dhufuuf seenaa dhalchisii eenyummaa keenya agarsiisii alaabaa Oromoo lalisii. Keeti qeyroo Oromiyaa lammiin si abdatti mataan bulu lammiin si abdatti mataan bulu. Har'i eebila 15 bara 2020 akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaatti jechuu keenya. Eebli 15 egaa hunda keenya biratti akka beekamu abdii qaba. Eebli 15 guyyaa cimaa, guyyaa ergaa guddaa nuuf qabu, guyyaa dhaloonni abboonni keenya ergaa jajjabduu itti nu ol kaa'anii galmee seenaatirra nu tarreessanii ofiif lubbuu itti dhabanii. Eebli 15 barri isaa bara 1980 akka lakkoofsa Awurooppaanotaatti jechuu keenya. Innis guyyaa boqonnaa haaraa, dhaamsa haaraa, labata haaraaf ol kaa'ee darbeedha. Eebli 15
guyyaa karaa tokkoon gaddaa karaa tokkoon immoo ergaa jabduu qabdudha. Kanaaf eebla 15 meeqa keenyatu beeka? Eebli 15 maal kaayee darba? Ergaa maalii qaba? Yookaan rakkoo inni qabus maal jennee yaa ilaalla. Egaa akkuma kaasuuf yaaletti eebla 15 bara 1980 akka lakkoofsa Awuroopaatti. Innis hooggantoota adda bilisummaa Oromoo fi qabsaa'ota qaqqaalii adda bilisummaa Oromoo qabsoo cunqursaa gabrummaa fi roorroo halagaa falmuuf karaa mootummaa ollaa Somaaliilaand yookaan Somaaliyaa jedhamu kanatti meeshaa waraanaa gargaarsa gaafachuuf kan daandii eegale. Isaan kanan se'e ni milkaa'u yookaan ni argatu jedhan. Garuu wanni isaan mudate kanaan faallaa. Mootummaan Somaaliyaa yeroo sana ture Ziyaad Baarreen aangawoota fi hooggantoota qondaalota olaanaa adda bilisummaa Oromoo qabsoo uummata kanaa finiinsuuf daandii muran daangaa Somaaliyaa oggii seenan walitti qabee kiristaanni kara tokkotti musliimni kara nabaa kiristaanota ni finnaa musliima hin finnu jechuudhaan kan inni ergaa dabarse. Qaqqaalonni Oromoos jajjabeen Oromoos yoom amantiin wal qoodame waan isaan jedhan waa isiniin haan jedhu. Isaanis goota tokkotu ture achi keessa. Wallaahi billaahi ani Oromoo jedhee manaa bahee Somaalee ta'ee hin galu jechuudhaan walirratti nu fixaa malee obbolaan keenya kiristaanaa gargar hin baane Oromoo amantee hin qoodamu jechuun ergaa kaa'anii darban. Kanas qabsaa'onni kun hin gatantar daandirraan mana waadaa yookaan irbuu sabaa hin nyaanne. Nuti meeqa keenyatu kana beekaa laata? Meeqa keenyatu ejjennoo qabaa laata? Meeqa keenyatu kaayyoof dhaabbataa laata? Meeqa keenyatu kaayyoof cichaa laata? Kana isinumaa qindeessa. Kanaaf dhaamsi koo walumaa galatti eebla 15 yeroo hundaa waggaa waggaan akka yaadan jechuun barbaada. Innis duraan yeroo mootummaan Mallas turetti eebla 15 kana dhoksaa fi nam tokko tokkoon warri of beeku yaadachaa fi kabajaa ture. Eebla 15 kabajuu kaayyoo jaalleewwan kabaju ta'uun isaas dagatamuu hin qabu. Kanaaf waliin eebla 15 yaa kabaju. Yeroo warri barana isin jala darbee bara egereen akka kabaju akka koo gamanamaa isinidha. Egaa Oromoon duraan akkas ture amma hoodhaa. Kutaan wal qircata, gandaan wal qooda, naannoon wal hira, ollummaan wal hira, gandummaan wal hira. Baha, dhiha, kaaba fi kibba jedhee wal qoqqooda moo tokkummaa qabaa laata? Kanas isinumaaf dhiisa itti yaadaa. Sagantaan keenya eebla 15 ilaalchisee isiniif kaa'e kana ture. Waan nu hordoftaniif lafeen goototaa ijiraara isinii haa taatu. Dhiigni gootota dhangala'ee sun isiniif yaa ta'u. Kanaafuu waliin taanee galma keenya waliin taanee qabsoo keenya milkeessina. Waan nu hordoftaniif deebana. Kanaaf akka itti kabajanii fi eebla 15 akka itti yaadattan isinumatu beeka. Ani kana hoon jedhe nagaa. Nagaatti nutti qabu. Torbeen nagaa. Gadaan keetii qeyroo Oromiyaa lammiin si abdatti mataan bul. Lammiin si abdatti mataan bul.